Pirimeer Liigii Ingilaand bara dorgommii 2025-26 kaleessa shaampiyoon dorgommichaa liigicha eegalee jira. Injifannoodhaan kan eegale taphni kaleessa Liivarpuul galchii 4 fi 2 Barnmaawuz injifate hiikoo lama qaba jechuu dandeenya. Maaliif, dhiyeenya kana ji'a darbe kana keessa jechuudha, taphataa murteessaa garichaa Diyaagoo Jootaa balaa tasaa konkolaataatiin lubbuun isaa dhabee jira. Tapha kaleessaa deeggartoonni kilabichaa miira lama keessa taa'uudhaan kan hordofaatii jiranii, gama tokkoon gareen isaanii injifateeti jira, gama biraatiin ammoo taphataa murteessaa Diyaagoo Jootaa dhabanii gaddaa liqimfamaniiti taphicha daawwachaati kan turani. Taphichi baay'ee bashannansiisaa ture jechuun ni danda'ama. Liivarpuul goolii 2 fi 0dhaan dursaa ture. Gooliiwwan Hugoo Ekitikee fi Koodi Gaakpoon daqiiqaa 37 49ffaa irratti walitti aansanii galchaniin goolii 2 fi 0dhaan dursaa boqonnaa bahanii, boqonnaa deebiin Baarnmaawus goolii lama walitti aansee galcheen, Semenyoon daqiiqaa 64ffaa fi 76ffaa irratti goolii lama qixa ta'anii, sana booda gareen Arne Slot gooliiwwan Federico Keezaan daqiiqaa 88ffaa irratti akkasuma Muhammad Saalaan daqiiqaa 94ffaa irratti galchaniin galchii 4 fi 2n kan injifate. Egaa kaleessa injifachuudhaan kan eegale Liivarpuul, goolii afuraffaa kilabichaa kan galche Muhammad Saalaan ammoo seenaa biraa dalagee jira. Taphataan ganna 33 lammiin Ijipt Muhammad Saalaan seenaa Pirimeer Liigii Ingilaand keessatti taphoota baniinsaa irratti gooliiwwan 10 galchuun taphataa jalqabaa Pirimeer Liigii Ingilaand ta'uu danda'eeti jira Muhammad Saalaan. Egaa taphataan kun erga Roomaarraa gara kilaba kanaatti dhufee yeroo dinqiidha dabarsaatii kan jiru. Taphatichi egaa sarara fuulduraa irratti taphattoota ciccimoo argaatii jiru yookiin argine keessaa tokko ta'us danda'eetii jira. Taphataan kun egaa kana dura kilaboota kanneen akka Cheelsii fi Fiorentinaa keessa taphateetii jira. Achitti garuu milkaa'uu hin dandeenye. Bara 2017 erga gara Liivarpuul makameetii, Jargan Klooppiif galanni haa ga'uutii, taphataan kun taphataa cimaa sarara fuulduraa addunyaa kana ta'uu danda'eetii jira. Kaleessas goolii injifannoo goolii afuraffaa garichaa erga galcheetii booda akkaataa Diyaagoo Jootaan celebration yookiin gammachuu isaa itti ibsatu ibsachuudhaan taphaticha yaadachuu danda'eeti jira. Akkuma yaadannu, bara darbee jalqabbii liigichaatiin yoo Liivarpuul injifachuudhaan liigicha eegalu goolii kan galche Diyaagoo Jootaa ture. Egaa taphataa kana yaadachuu danda'aniiti jiru. Kaleessa goolii tokko kan galche Muhammad Saalaan goolii Pirimeer Liigii Ingilaandiin galche 187n gateetii jira. Kun riikoordii Liivarpuuli. Egaa akkuma Pirimeer Liigii Ingilaandittuu ammoo taphataa afuraffaa isa taasisa jechuudha. Riikoordii Andriw Kooliin qixxaatee jira. Taphoota 100, gooliiwwan 187 galchuudhaan Muhammad Saalaan jechuudha. Pirimeer Liigii Ingilaandiin Alan Sheerar gooliiwwan 260 galchuudhaan kan dursu, Harii Keen gooliiwwan 213 itti aana. Waayini Maark Ruuniin gooliiwwan 208 sadarkaa sadaffaa irratti argama. Muhammad Saalaan 187, Andiriw Kool goolii 187 qixa qabaachuudhaan egaa sadarkaa tokko amma afurii kan qabatan. Egaa Muhammad Saalaan taphoota itti aanannis goolii kan galchu ta'e riikoordiiwwan hedduu fooyyessuudhaaf carraa ni qabaata. Keessattuu gooliiwwan Harii Keenii fi Waayini Maark Ruunii fooyyessuudhaaf carraa ni qabaata. Taphoota Pirimeer Liigii bara kanarratti ga'umsa gaarii kan mul'isu yoo ta'e jechuudha Muhammad Saalaan kaleessa. Sanas ta'e kana, shaampiyoon dorgommichaa Liivarpuul goolii 4 fi 2n Baarnamaawuz injifachuudhaan milkiidhaan eegaleetii jira. Pirimeer Liigii Ingilaand kanaan har'a taphoonni hedduu ni taphatamu. Taphoota har'aa keessa Niwkaastal Aston Villaa waliin ni taphatu. Niwkaastal Yuunaayitid Aleksaandar Isaak maleedha kan taphatu. Taphataan kun ganna kana gara Liivarpuul ni deema jedhamee ture. Egaa garee Iddi Haa waliin shaakalarra hin jiru. Tapha kanaan alas ta'eeti jira. Gareen taphataa kanaa xumura hin arganne. Egaa taphataan kun maal ta'uu danda'a kan jedhu kan eegamudha. Aston Villaan tapha har'a taphatu kana egaa qindoomina gaarii akka hin qabnedha kan himamu. Egaa murkiin kilaboota kanneen gidduutti geggeeffamu kan eegamudha. Fuulhaamis Biraayiten waliin har'uma taphatu. Maarkoo Silvaa jalatti bara dorgommii darbee ga'umsa fooyyee mul'isee jira. Sanaan ala Biraayiten Jaawo Peerroo Cheelsiidhaaf gurgureetii jira. Iddoo isaa eenyuun hiriirsuu danda'a yookiin immoo qaama Jaawo Peerroo akkamitti cufuu danda'a kan jedhu kan eegamudha. Murkiin kilaboota kanneen lamaan gidduutti geggeeffamus akkasuma xiyyeeffannoo argatee jira. Taphni biraa kan bara kana Pirimeer Liigiitti guddate Saandarlaand fi Weestaam gidduutti geggeeffamudha. Saandarlaand osoo hin eegamin bara dorgommii darbee Chaampiyoonshiippii irraa tapha dhaqaa galaatiin gara Pirimeer Liigiitti guddachuu danda'eeti jira. Erga liigichatti makamees taphattoota muuxannoo qaban muraasa garee kanatti makuu danda'eeti jira. Egaa liigicha keessa turuudhaaf taphoota akka kanaa injifachuun dirqama kan itti ta'u, gareen kun tapha West Ham United waliin qabuuf ga'umsa akkamii mul'isa kan jedhu kan eegamudha. Pirimeer Liigii Ingilaand kanaan har'a Manchester Cityin Wolves waliin ni taphata. Manchester Cityin ganna kana taphattoota jajjabootaan hedduu mallatteessifateetii jira. Waancaa kilaboota addunyaa irrattis Garee kan hamma ta'e argineeti jira. Garuu garichi hagas mara hin qindoofne ture. Garuu carraa sanatti fayyadamuudhaan taphattoota garichaa hamma ta'e wal simsiisuudhaaf yaalanii turanii. Pep Gaardoolanii Pirimeer Liigii Ingilaand bara kanaatiin maal mul'isuu danda'u kan jedhu tapha baniinsaatiin Wolves waliin tapha taphataniin kan arginu ni ta'a. Pirimeer Liigii Ingilaand kanaan taphni murteessaan boru ni taphatama. Manchester United Arsenal waliin ni taphatu. Tapha haalaan eegamuudha. Dorgommii Pirimeer Liigii egaa tapha kanaan eegaluun isaa miidhagina liigichaa akka dabaluudha kan eegamu. Taphattoota haaraa Manchester United mallatteessan Bryan Mbeumo, akkasuma Matheus Cunha fi Sheshko dabalateen, gama Arsenaalis Yokoresh fa'aa jiru. Zubimendiin egaa taphattoota Arsenaal ganna kana mallatteeffate ciccimoo jennee kaasuu dandeenyudha. Keessattuu sarara fuuldura kilaba Arsenaal Yokoresh qabaachuun isaa bara kana Pirimeer Liigii Ingilaandiin waggoottan sadan dabarsine keessaa haaloo sana bahuudhaaf kan sadarkaa lammaffaadhaan xumuraan akka gargaarudha. Leenjisaan kilabichaa Arteettaanis kanuma kan dubbatanii, waggoottan sadan dabarsine Pirimeer Liigii Ingilaandiin edama qabxii waliigalaatiin gareen qixa kenna qabxii walitti qabate hin jiru. Kana jechuun ni dandeennaa kenna mul'isa. Bara kanallee shaampiyoonii ta'uudhaaf wanti nu daangessu hin jiru jedheeti jira Arteettani. Egaa hanqinoota qabnu yookiin iddoo hanqina qabnu irratti taphattoota mallatteessifanneetii jira waan jedhus kaaseeti jira Arteettani. Manchester United gama biraatiin egaa taphattoota hedduu mallatteessifateeti jira. Keessattuu jijjiirrawwan torbee darbee keessaa kan maqaa guddaa qabu ture kan Sheeshkooti. Egaa Sheeshkoon osoo hin eegamin gara Manchester United makamuunsaa Manchester United liigichaan waan addaa mul'isuu danda'a kan jedhu akkasuma ni eegama. Taphni kilaboota kanneen lamaan gidduutti geggeeffamu Pirimeer Liigii Ingilaandiin tapha si'oominaan eegamudha. Laaligaa Ispeen bara 2025-26 kaleessa eegalu Jiiroon dirree fi deeggartoota isaa fuulduratti Raayoo Vaayikaanoodhaan kan mo'ame. Villarreal goolii 2-0dhaan Real Oveedoon injifateeti jira. Real Oveedoon egaa kilaba waggaa 24tiin booda gara Laaligaa Ispeenitti deebi'edha. Kaleessa tapha jalqabaa isaa kan Laaligaa mo'amuudhaan kan eegale. Liigichi har'asitti fuudhaan taphoota sadii ni keessummeessa. Baarseloonaan Maayorkaa, Alaves, Valeenshiyaa, Real Sociedad, Valeenshiyaa Real Sociedad waliin ni taphatu jechuudha. Bara darbe shaampiyoonii liigichaa kan ta'e Baarseloonaan bara kana taphattoota murteessoo qabuu fi haaraa dabalatee shaampiyoonummaa isaa itti fufsiisaa fi kan eegamu. Keessattuu taphattoota garee kanatti makaman keessaa Raashfoord isa tokkodha. Taphataan kun Manchester United keessaa dhiibame kilaba kana keessatti ergisaan mallatteesseeti jira. Ga'umsi inni mul'isu ni eegama. Kilabichi bara kana waancaa 29ffaa liigichaa argatee garaagarummaa baay'ina morkataa isaanii kan Real Madrid waliin qaban gara torbaatti dhiphisuudhaaf tilmaama olaanaa argateeti jira. Maadridis garee salphaa miti, garuu gareen Haansi Fiilik Laaliigaadhaan bara darbe shaampiyoonii ta'uu isaatiin wal qabate, taphattoonni garee kana keessa jiran hedduun isaanii garicha keessa turuu isaatiin wal qabate, gareen kun tilmaama shaampiyoonummaa irra deebiidhaan akka argatu taasisee jira. Odeeffannoon gaggabaaboo isin biraan gahuudhaaf, Leeds United Dominic Calvert-Lewin mallatteeffateeti jira. Bara kana gara Premier Leagueetti kan guddate Leeds United taphataa sarara fuuldura jijjiirraa bilisaatiin kan mallatteessifate lammiin England taphataan umrii 28 Calvert-Lewin kontiraata waggaa 3tiin kilaba kanaaf mallatteessuu danda'ee jira. Calvert-Lewin Premier League England keessatti jechuudha. Taphoota 239 gooliiwwan 57 Everton turtiisa waggaa 9tiin galchuu danda'eeti jira. Leeds United erga gara Premier Leaguetti deebi'ee taphataa saddeettaffaa ganna kana kilabichaaf mallatteessee ta'uusaas beeksiseeti kan jiru. RB Leipzig taphataa sarara fuulduraa Romulo bakka bu'aa Sheshko taasisuudhaan mallatteeffateeti jira. RB Leipzig egaa kaleessa akka ifoomsetti taphataa lammii Biraazil Romulo jedhamu kilaba Tarkii Wospee jedhamu irraa mallatteessuu isaati kan ifoomse. Taphataa sarara fuulduraa garichaa Benjaamin Sheshko Manchester Unitediif dabarsee kan kenne RB Leipzig iddoo isaa taphataa ganna 23 kana mallatteessee jira. Taphataa kanaaf yuuroo miiliyoona 25 akka baasee ifoomsee jira. Kontiraata waggaa 5 hamma bara 2030tti isa tursiisu akka mallatteessedha kan ibsame. Sheeshkoon akkuma yaadannu egaa naannoo yuuroo miiliyoona 85tiin gara Manchester United kan imale. Romuloon bara darbe taphoota Super Liigii Tarkiyyee 29 irratti gooliiwwan 13 galchuudhaan kubbaawwan goolii ta'an 9 mijjeessee kennuu danda'ee jira. RB Leipzig bara dorgommii darbe sadarkaa torbaffaadhaan kan xumure bara kana sadarkaa fooyyessee xumuruudhaaf akka morkatudha. Leenjisaa haaraas kan qacare Ole Werner leenjisaa jedhamu, kilabichi taphattoota dargaggeeyyii hedduu mallatteessifateeti jira. Torbee darbe sarara bitaa irratti Joon Baakayookoo, akkasuma taphata sarara gidduu kan ta'e Arthur Veerman mallatteeffachuun isaanii yaadatama. Kaleessa immoo taphataa iddoo Sheeshkoo bu'u Romulo Muuloo jedhamu taphataa teeknikaan cimaa ta'ee fi kennaa olaanaa qabu jedhamee leellifamaatii jiru lammii Biraazil mallatteessuu isaati kan beeksise. Gama biraatiin hidhannoon San Hungmin baay'inaan gurguramuudhaan riikoordii haaraa akka galmeessaa jirudha kan ibsame. Turtii waggoota 10n booda kilaba London kaaba London Tottenham gadhiisee gara kilaba Major League Soccer kan imale San Hungmin LA Galaxyidhaaf erga mallatteessee booda, taphataan kun egaa akkaan jaallatamaati, deeggartoota kilabichaatiin kan leellifamaatii jiru. Akka gabaasaatti yoo ta'e, gurgurtaan hidhannoo taphataa kanaa kan Hassan Hungmin jechuudha, gurgurtaawwan hidhannoo Leonel Messi fi akkasuma taphattoota kubbaa kaachoo Ameerikaa kanneen akka Stephen Curry fi LeBron James caaluudhaan gara gabaa irratti akkaan gurguramaa akka jirudha kan ibsame. Egaa hidhannoon taphataa kanaa rikoordii ta'uu akka danda'udha kan himamaatii jiru. San taphataa jaallatamaa liigichaa akka ta'us eegamaati kan jiru. Walumaa